Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sof Mara. Akkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabacha. Video har'a keessatti kan ilaallu akkaataa itti Wi-Fi tokko nama tokkoof share gochuu dandeessan ni ilaalla. Dabalataan immoo Wi-Fi share isiniif ta'essan password isaa akkaataa ittiin beekuu dandeessan video kana keessatti ni ilaalla. Akkuma masarata argattan Wi-Fi kun ni jira. Almost Wi-Fi kun bilbila kanaan connect ta'ee jira yoo ta'e bilbila kanarraa immoo bilbila biraatiif akkamitti share gochuu akka dandeessan ni ilaalla. Password isa kana osoo nama hin gaafatin immoo Wi-Fi share namaaf gootan sanarraa akkaataa ittiin argachuu dandeessan illee isinitti agarsiisaa jechuudha. Salphumatti nam tokko bilbila isaa irraa Wi-Fi akkaataa ittiin nama biraatiif nama dabalataatiif share gochuu akka danda'u isinitti agarsiisa. Dabalataan immoo Wi-Fi password isaa osoo hin beekin iskaan gootanii namaaf share gootan san password isaa immoo salphumatti akkamitti beekuu akka dandeessan video kana keessatti ni ilaalla. Videoon tun hedduu tokko gabaabduudha. Isin fayyadis isin tajaajiltis waan ta'eef warroonni hanga ammaatti maatii YouTube channel kana hin ta'in subscribe, warroonni video kana immoo namoota baay'ee akka dhaqabu barbaadan share gochuun dagatinaadha. Video kanas like gochuudhaan eegalaadha. Daa'e gara barnootichaatti. Egaa bilbiloonni lamaanuu isaan kanaadha. Akkuma masarata argattan inni kun Wi-Fi ofirraa qaba, connect ta'ee jira jechuudha. Wi-Fi normal Wi-Fi isa duratti isinitti agarsiiseerra connect ta'ee jira. Nama kanarraa immoo gara bilbila isa kanaatti share gochuudhaaf deemna. Bilbila kanarratti immoo akkuma masarata argattan Wi-Fi isaa hin jiru. Akkuma masarata argattan Wi-Fi keessa seentanii immoo Wi-Fi qabdanii yeroo laaltan search godhee Wi-Fi naannoo keessanitti argamu haala kanaan isiniif fida. Abdii kan jedhu kan jalqabarratti argamu Wi-Fi isa normala isa connect godhuudhaaf deemnudha. Kan biraas yoo jiraate jalatti isinii fide jechuudha. Asirratti kilik yeroo gootan maal isin gaafata? Password isin gaafata. Akkuma masarata argattan password isin gaafata. Isa kanarraa immoo isa bilbila jalqaba connect ta'e yookaan immoo Wi-Fi dhaan wal qunname kanarraa isa kanarratti deebisuudhaaf kan gochuu qabdan wantoota lamaadha. Amma steppiidhaan isinitti agarsiisa jechuudha. So akkuma masarata argattan akkanatti bilbila keessan qabdanii gad harkiftanii namaaf share gochuu yeroo barbaadan ergasii immoo mallattoo Wi-Fi dhaan kan banamte ni jirti. Ishee irratti sirriga qabdanii gara keessaatti seentan. Ergasii immoo connect kan ta'e Wi-Fi normal ni jira bilbila kanarratti. Isa kanarratti immoo connect hin taane password dha kan gaafataa jira. So kanaafiyyuu password asumarratti password kanarratti kilik gochuudhaan gara keessaatti seentan jechuudha. Connect namaa godhuudhaaf yeroo deemtan. Yookaan immoo bilbila keessan qaqqabdanii akkana gad harkisuudhaan ergasii immoo akkuma masarata argattan mallattoo setting ni argama. Mallattoo setting irratti kilik gootan ergasii immoo connections ergasii immoo keessa yeroo seentanitti akkuma masarata argattan Wi-Fi connect ta'e ni argama. Isarratti kilik gootanii gara keessaatti ni seentanii ergasii immoo mallattoo setting ni argamti. Fuuldura irratti Wi-Fi connect ta'e fuulduratti mallattoo settingitu argama. Isarratti kilik gootan. Ergasii akkuma masarata argattan password Wi-Fi kana namaaf kennuu dandeessanii direct immoo scan gochuu dandeessan. Direct scan gochuu fi password namaaf dabarsuu ni danda'ama. So duraan dursee kan isinitti agarsiisuu barbaadu akkamitti namaaf password malee connect gochuu dandeessa Wi-Fi nama tokko kan jedhu ni ilaalla. QR code tu jira. QR code kana ni bantanii ergasii immoo ashaaraa yookaan immoo pattern bilbila keessan ittiin cuftan isin gaafachuu danda'a. Isa itti galchitanii ergasii immoo akkuma masarata argattan QR code isiniif banamaa jechuudha. Isa kana immoo isa bilbila isa kanaan jechuudha dhaggeeffatan koo isa kanas connect gochuudhaaf yeroo deemtan bilbila isa kanas dhaggeeffatan koo bilbila ittiin QR code scan gochuudhaaf yookaan immoo Wi-Fi irraa fudhachuudhaaf ittiin deemtan kana maal gootanii akkana qabdanii gad harkiftanii ergasii Wi-Fi keessa seentanii jechuudha. Wi-Fi kan jedhu keessanii seentanii salphamatti ergasii immoo asirratti connect gootan. Ergasii immoo of duubatti password isin fidaa direct password yoo isin fide of duubatti deebuudhaan QR code gubbaa kanarratti argamti. Akkuma masarata argattan QR code gubbaa kanarratti argamti. QR code kan jettu kanarratti kilik gootan jechuudha. Hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha. QR code kanarratti kilik gochuudhaan scan gochuudhaan isa kana fudhachuu dandeessan. Akkuma masarata argattan ani scan gochuudhaaf deemaa jira. So scan godhee jira jechuudha. Direct connect ta'a akkuma masarata argattan. So QR code kana connect yeroo gootan direct connected akkuma masarata argattan Wi-Fi kun connected ta'ee jira. Amma immoo asirratti dhaggeeffatan koo heeyyama nama kanaatiin QR code dha kan connect goonee baafanne. Amma immoo akkamitti password isaa beekuu dandeenya? Yeroo biraa namni kun akka tasaa Wi-Fi kun yoo kan bahu ta'e yookaan off yoo kan ta'u ta'e password isin gaafata. Password kana akkammoo akkamitti beekuu dandeenya? Kan namni QR code dhaan nuuf kenne kana password isaa akkamitti baasuu dandeenya kan jedhu amma immoo isinitti agarsiisu. Kanas gochuudhaaf akkuma masarata argattan asirratti gara setting bilbila keessanitti deemuu dandeessan yookaan immoo bakka Wi-Fi jettu kana irratti qaqqabuu dandeessan. So gara setting itti ni deemtanii karaan salphaan isa kana waan ta'eef jechuudha.
ergasii immoo connections ka jedhu keessa seentanii ergasii immoo wifi irratti kilik gootan ergasii immoo wifi connect ta'e ni argama isa fuulduratti immoo mallattoo settingiitu argama ishee irratti kilik gootan hedduu tokko baay'ee tokko salphaadha asuma irra dhuftanii maal gootanii password kan jettu fuulduratti passwordin asirratti save ta'ee jira karaa QR koodiitiin jechuudha karaa QR koodiitiin connect goone asirratti passwordin nu dhufee jira mallattoo ijaa kana irratti kilik gochuudhaan password keessan ilaaluu dandeessan kanas ashaaraa keessan yookaan immoo password keessan yookaan pinii bilbila keessanii ergatti galchitanii gooda password ka jedhu jalatti lakkoofsi isiniif barraa'e yookaan passwordin wifi sanii isiniif fide jechuudha wifi screen irratti isinitti agarsiisaa jiru kana irraa kan jiru bilbiloota lamaan irraa iskaan gochuudhaan akkanatti walirraa fayyadamuu ni danda'ama jechuudha egaa karaa salphaa ta'een akkaataa itti wifi namaaf connect gootanii QR koodiidhaan kennuu dandeessan isinitti agarsiisaa jira wifi immoo namaaf connect gootan namni connect godhe sun wifi isa password wifi dha heeyyama nama seenii malee akkamitti argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisaa jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba viidiyoon kan koo kanarraa baay'ee tokko gabaabduudha akka irraa fayyadamtan abdiin qaba yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina hangasitti nagaan naa turaa isiniin jecha YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun irraanfatina yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina horaa bulaa